Isaanii tun ji'a 7 guutuudhaan odoonii fi naa fi jaarsi kiyya wal hin arkin ilaa ji'a 7 guutuu taa'u jira biduun jaarsa dhaba. Kanaaf Odoo jaarsi kiyya nama bira jiru, odoo kuunii dalayduu ta'u, kaan irraa dalaydummaa taan irraa bu'eeti obboleettiin if harka galchite an namaa miti. Wallaahi sababaa kanarratti Eynabuun teessnaan teesse taa'u baannaan akka isiin hafuura hin baafanneen godha. Amma kana bara hordoftoonni keenyallee labara sadiirra viidiyoo illee ilaalanii yaada as jalatti kenname irra Ee, ani dhiifama gaafadhe jijjiirame Shakkuu turanii shakkuu turan. Fakkeenyaaf dawaa ergame san irratti siiriidha. La. Siirii ergameef kan jedhamullee Hin ergamne san. Yaadni Wanni kan takka kennamin hin jira. ergamne. An dawma caalaa fayyiftuun ergame. Ka ta durallee yoo Caalaan siirii taate hayyoodhaan baate ifuu ka akira irraa akka siirii hin ta'in arganii jira. Ka akira irratti ergame siirii miti. Harkuma keetti Kan duraa miidhamee ta'e. harkuma keetittuu fayye. Wanni ammaa siinaa deddeemanii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi daawwattoota keenya deebinee jirra gaamee maaliin deebitanii jechuun keessan hin oolamu arra faata addaatiin nu harkaa qaba kan obboleessi kiyyanii hin beeka xabiyaasaatii harka jirjira namatti siiguun gurbaa namaattis fiide amma teenyaafuu waan addaatiin nu harkaa qaba qabsoo addaa yaada addaa kan namni nurra gaggeessu jiru lola keenya achitti lafa keenye haagama tokko dachaanu obboleessi kiyya atiis jarri kun akkana godhees agarte waan isaan irra dalaganis agarte ani caalaa tafayyiftus ta'e fuula hordoftootaa duratti wa'aada seenee fi caalaallee fayyaa isaa barbaadee waan kanarraa hin deebi'aa jee caalaallee fayyiseef caalaan fayyee kaxxaa biraatti matanii unnaa isaan odoonii fi ani dawaa ergee fi jiruuti wallaahi yoo jibbitanii jaalattanii hordoftoonni fi daawwattoonni ani dawaan inni oguu duraa caala godhe sigiriidha ee. Waan isa fajaajeessee isa maraachuun itti godhe wanni guduraa waan isa lakkoofsa namaa keessaa baaftu. Wallaahi ammoo wanni niin boodarraan ergeef san dawaa isa fayyiftu. Da'uma quraanninis da'uma waan san irraa hiiktee caalaa fayyiftu. Saniin ani qabee ramzitti kanne malee wallaahi waan isa aakiratti garankuu ziyaadaa fayyaa dhorkitu caalaaf hin ergine an yoo dhugaa kafeetan taate warri sigrii sigriidhaan akkamitti hiikanii kajattan taatan ani wanni niin boodarraan itti erge daw'aa nagayaati ta caalaa fayyiftu shakkaniiti shakkiidhaaf akkamitti na amanan gaa dhugumaa nan amananii namni halkan bofa arge guyyaa ta'e badeessaa jiran nan amanan na amantii dhabuurraa hima harka isa geessa. Ani caalaa akhirattis fajaajeessuus hin fadhu. Ammoo nama kan waan tanaas natti naqe ammaan tana ol ka'eetiin haareetti jalaa obboleessa kiyyaas deeffadhee aaraan itti aarsee isallee aarsellee araarfadhee haareetti jalaa nuti qabsoo teenya haa jalaatti fufnu obboleessa kiyya. Waan obboleessiin isaa teessee obboleessa isaatiif dhaadattee obboleessiitiif dhaadatteeti intala tana akkamitti gootaa obboleessi kee sirra fayyadamuu deema dureen nama biraatii sirra fayyadamuu deema yaa rakkattuu fuula azaabaa cufa wannummaan takka wanni obboleessa kiyyaa fi ana jidduus isin naqenumaas hin jirtu feenu walloolla feenu ni dhiifne ati tokkoffaan duraa eeynabu ni jaalattamoo caalaa nama jaalattuuf kan nu deemtamu obboleettiin nama obboleettiin obboleessa nama jaalattu fuusifti ifiin heerumtu ifiin jaalattu maaliif ifinaa fi isa adda nu baasuu feeta wallaahi na bu'ee gaaniif ati taa'uu didde akka jaarsi keetis narra dalaganii beektaa miti kaniin an fuula hordoftootaa dura dhaabbadhee ilmaan oromoo guutuu dhiifama gaafadhee akkaanii fi nan summii ta'e haareetti jalaa waan rabbiin hin jaalanne tana deebu tokkoffaan duraa kana godhu jiru isini haareettiin aliif jalaa deebi'ee ati hayaata namaa keessaa si baasuu jiraadha. Akkam jettan obboleeyyan kiyya amma isin asirratti. Sirriiti. Manni- Isiin tun na taphachuu jirti. Naaf atii kun obboleeyyan hamaa koo hamataa koo jaan. Sii galchee Sumatti himaa isaan jira, kun duraanis. Obboleessa kiyya wanni ati jechuu jirtu dhugaadha. Ani qabee caalaa dirqama hoggu duraa ilmaan Oromootiif wa'aada seenee wa'aada kana irraa hin deebi'aa jira. Mee tana dhibde Mahammad Tafarsaa. Mee isiin tun rakkinni as jidduu qabdu laalaan isii as jidduu fidde tun maali? Ati yoo bakka tana dhaabbarraayin haqa kiyya kafaladhaa jettellee caalaan si miidhee jira. Isii tana ani waaniin isii godhe hin qabu. Maalumaaf naafii caalaa jidduu dhaabbattii? Ati ka obboleessa kiyyaa kanaa siin looleetiin naafii caalaa jidduu dhaabbadhuu siin jechu jira. Nu jidduun seeninii. Tiyyaan durumaa sittiin himaa jira. Tiyyaan durumaa wannummaan bultii ta'e akkasii akka warra laaqee caalaa akka horiitti mataa olii qaqqabdee deemu jirtuun isiidha. Bar bira teesseen naa Argaa dhaadatti dandeenye. isitti hin deebitu Ana maal lubbuu isitti teetti raawwa? deebi'uurra du'uu siirra azaanaa jettiin. Caalaan yoo du'es eega isiin du'a san feete na bira dhufee du'a malee edoo na bira hin dhufne hin du'u caalaan. Eegaa beekadhuun jaartii tana ka bulfatu warra gurbaa kana taatu obboleettii tanarraan fagaatu. Duraanis sumatti dubbachaa jira. Bakka Inabuun jirtutti bultii tiyyaan na tolaa wanni siin jaan takka hin jirtu. Hayyee gaa ani fuula ilmaan Oromoo duratti siin jaa dhagee dirqama Eynabuu karaa irraa irraa meessuun qaba. Yoo isiin naa fi Caalaa jidduudhaa dhaabbachuu baatte balaa isi bu'u jiraattu isiitti hammilata. Ani daw'aa tiyyataniin dalagu jirullee itti deebi'eetiin jira. Ani dirqama Caalaa arkachuun qaba. Caalaan abbaa ijoollee tiyyaati. Fadhoo akkaan fadhe godhuu haa deemu. Atilleen hin aarin of keessatti maaliin dhaamaaf hordoftootaa fi daawwattootaaf. Fiidiyoon tiyya tun akka hatattamatti Eynabuu bira naa geessuun fadha. Eynabuu bira gugeesse Eynabuun sii fi Caalaa jidduu niin dhaabbadha jetti dhaabbatte deebisaa fiidiyoo naa waraabdee naa gadhiisuu dandeessi. Hin dhaabbadhu jetti deebisaa lameen kana naa kannuu dandeessi. Ammoo isiin hin dhaabbadhu jetti anta baatee ala jirtu. Anta baatee meeshaan tiyya guutuun jaa'isa naa taa'u jirtu. An hogguu duraatuu dhiifama hoggaan gaafii godhe sanuu qulqullaaweetiin dhiifama gaafadha ilmaa Oromoo. Qulqullummaa sun isaaniitu na dhorke. An nama naa fi Caalaa jidduu dhaabbatu wallaahi du'aan irraa beekee dhugaa feetan. Sii galtee? Mee naa fi inni abbaa ilmoo tiyyaatii maal nu jidduu barbaadanii? Rakkinni isaan nu jidduu naqe maalii? Kun dhugaa beekta. Mee natti himi Mahammad, yoon kalata qabaadhes kalata qabda naan jedhi. Asirratti laa kalanni amma si bira hin jiru dhugaa Isiin tun maal barbaaddii bakka tanaa? Isiin gaa wanti barbaaddu naa galuu didee beekadha, akkuma si dhibde kanatti nu dhibde maali yoo jette dhugaa Isii jooniyaa mata kaayetiin garbuu bishaanitti darbuu jiraadha naaf jaartiin obboleessa isiidha. isii Inabuu akkuma Caalaa Inabuu anaatu irraa dalaga. Dirqama Inabuu qabdee as naa fidu qabdaati. Inabuu anaa abarsa anaatu irraa dalaga Inabuu. Eynabuu maamma qabdanii ay Eynabuun arra carraa kana niin kannaaf haa carraa kana fayyadamtu. Inabuu maa anaa waagaa sii garsiisa. Dhaabbadhu edana fiidiyoo tana haa laallattu carraa kanatti haa fayyadamtu. Isiin carraa kanatti fayyamuu dhabde taati Eynabuu gurra lameen qabdaniiti as naa fiddan. Inabuu rarraasetii sii bita. Rarraaftanii. Ammoo dhageeffadhu, bultii tee fuulduraafis kara duraattii fi kara boodaattis namni keessa dhaabbatu isin. Isiidha. Ati ammoo gurbaan kun wayita isii tana akkasitti sirrii jala galchina Inabuu tana. Caalaa kan akkam ilaalta nama sirraa wayattanii yaaddaati. Tasanii obboleessa kiyya Hoggaa dhagee. isii qabnetti. Dhageessiifin himaa. Amma ta irra jirru irraa xiyyeeffadhu. Ta caalaa hoggaas waan irraa goonu itti ol mari'anna. Bakki Amma bakka irratti xiyyeeffachuu jiru isii tana maal barbaaddiinaa fi Caalaa jidduudha. Hafar saalaa maasii fakkaate bakki guddoon amma gufuu ta'u jirtu. Tana baasuudha karaarraa. Obboleettiidha jechuudha. Caalaa akka bultii keessatti hin deebine kan dhorgaa jiru. Anaaf itti wal lolaa maali? Anaaf itti wal lolaa. Wal lolaa miti fixanne amma tokko taane nuti. Ani nayyaamuun qabdu barate. Dhagee hafarsaa kan wayin siima. Nu sadeen kun harka tokko irra jira natti kanne harka. Saama Harka maaliif obboleessa kennaa? namaatiif naafatii kun obboleeyyanii. Maammat natti Ayyee. kanne. Nutii kun harka tokko taane Aynabuu karaa irraa meessuudha qabna. Siifi maammaggana isin lachuutu akka obboleeyyan kiyyaati. Inninis nurraa adda baatee hin qabu. Ayyee. Sii galtee akka obboleeyyan kiyyaa haa ta'u innilleen. Hala dhiifama sii Siifi godhee. maamma dhiifama walitti aana. Mee agaraan keessan akka hantootaa fi bashootitti akka wal nyaattan san irraa. Fixanne Dhiifama, nuti guddaan maali durallee wal dura kan nu dhaabe. Akka hantuutaatii fi akka bashootitti wal hin nyaatinaa. Eegaa namni yoo Nutii waliin kana nutii kana nutii kun qabso haqa keenya kafalachuu waliin nu fidee. Duras wanti waliin nu mufachiise bara naas waa hedduu miti obboleetti matee Hin dhaga'i. faamu obboleessa kiyya jarjaraadha Kana. hafarsaa wanti jedhu ifni waanuma hafarsii hucciisiidha. Ee nu fixannee jirra. Amma tanaafuu dirqama nuti Amma Inabuu tana. Tarkaan Einabuudha. Carraa edana qabdi Einabuun. Carraa edana hordoftoonni Onnee daawwattoonni. obboleettii dhiyaatan lafa qabachiisuudhaaf Aynabuu rarraafnee fiduu qabna. Mee obboleeyyan kiyya ilmaan Oromoodhaa ka asirra jirtan guutuun keessan mee namni akka kiyyaa ta'e dhalaa taatee dhiiraas taate namnummaan obboleettiin jaarsa keetii akkana buxaatii tun jalloo taatee dhiiftee sii fi jaarsa keetii fi ilmaan kee jidduu akkana dhaabbachuun kun mee ni tahammilattanii rabbi sodaadhaatii naas hin deeggarinaa mee haqa yoo laaltan ni tahammilattanii dhalaa feete taatee jaarsa siitii fi isii jidduu namni seenee ni tahammilatti yoo nan kalaxa qabaadhes namni kalaxa qabdaa kimiyaa naan jettu kataatan asirratti as jalatti deebisaa naa kaa'uu dandeessan. Kalaxa jirtaa Caalaan haqa keetii miti obboleettiinsaa haa adda isin dhoorkitu dhaabbadhu obboleettiinsaa karaarra jirtii namni naan jettaniis ja'a waan feetan. Hafarsaan obboleessa kiyya dureen gurbaa kanatti hin deebi'in jechu ture. Eega obboleettii tiyya sumarraa dhugaa taatee dilli kun akkana lubbumatti si jiraattee jiraachuu hin danda'u abbaa ilmaan kiyyaatiin alatti ka jettu taate dirqama arkachuu qabdaa obboleessa kiyya antiyyaaf. Harkatti Wanni qabdee. feete haanarra dhuftu hiyyeeti obboleessi kiyya. Na jidduu maqe khalaas. An dhaabbadheen jira bultii teessan lameen jiddudha. Garuu Maaliif ganaa si dhaabbatee wajjin obboleessi kiyya? dhaabbadheen nama bultii tee dura dhaabbatu Tana laal. dabarsuudha. Obboleessi kiyya maaliif dhaabbate? Arra anumaa naafi jaartii tiyya jidduu namni dhaabbate naafi ilmoo tiyya jidduu hangam takkaan gaaga'amaa fuudheetillee hin beeku anumaa fuudhee akkana na godhan obboleessi kiyya amma jaalalle qaba. Isumaa fi jaalallee isaa san jidduu ni jaalataa yoon dhaabbadhe hangam takka si dhukkuba Naa obboleessi dhukkuba dhugaa. Na dhukkuba. Intala tana dhugaan fuudhuu feete yoo isii dhabden jiraattu addunyaa irra. Hamma duraatu dhiifama naa godhi. Dilaan akkasitti nama Kanaatu dhaabbatee anis hundaa'u laal na dhiifama naa godhi. jinneesse obboleessi kiyya laali kaa. Caalaa Haga qabda. dureenillee isiidha tan adda nu baafte mee haala kanaan haalaanii kamiiniin jiraadhaa intala tanarraa. Dhibbaa dhibbatti dhageessa, Kimiyaa. Dhibbaa Deebisaa naa dhibbatti. kaaya as jalatti isin hundi keessan. Dhibbaa dhibbatti ani hangam takka akka isa jalattu siin xoluufin akkas dura dhaabbannaa godhe malee Niin beeka, hammeenya ati keessa kun waa qabaatee meeqa nama miti. dabarsee jiru. Ammarraa kaasee ani waan ati hojjettu nama jaallatee dura dhaabbatu itti wareegamuudhaaf qophiidha har'aas boruus. Atillee afarsaa galatoomi. Laal duras Hanganumaa nuufaa mul'atiif galatoomi. Fuuldura dhaabattaniif obboleettii teetii bultii obboleettii teetii seenini. Hordoftoonni achumaan hordoftoonni Galatoomaa isinillee. daawwattoonni hin irraanfatina yoon kalaxarra jiraadhes mi'a kalaxarra jirta ji'a deebisaa naa kannaa.